Obbomalichi ati koomishinii horsiisee bulaa keessa qooda kennaa akka turte reefu kaastee turte biyyi tun poolisii mul'ataa tokko qotee bula horsiisee bulaadhaaf hin qabdu jechuudha. Itti siidhuuf kan tokkoon hin dabru duuba achitti rarraa duraan poolisiiwwan garaagaraa babbahaa turan diteelam keessa hin dhaqu. Karoora guddinaa fi tiraansifoormeeshinii keessatti illee wanni taa'atu turan jiran paasideep keessatti illee wanni taa'atu turan jiran akkasuma immoo yeroo ministerii dhimmi federaalaa turetti illee poolisii misoomni naannoo horsiisee bulaa jedhameetiin diraaftiidha wanni taa'ee jira paarlaa fi hin dhiyaata yeroo baay'ee irra ga'u dhiyeenya kana immoo an dubbiseera illee ministeerri nageenyaatiin poolisii misoomni naannoo horsiisee bulaa jedhameetiin qophaa'ee jira gaarii jalqaba gaarii jedheetiin an appirisheeti godha. Ammoo horsiisee bulaa gaafa jennu hawaasa beeylada lafa waan lafaa waan tokko hin qabu. Poolisiin tokko kan mirkanaa'uu danda'u kan hojiirra ooluu danda'u yoo dhugumaadhaan haali naannoo sunii sirriitti qoratamee qorannoon sun gara poolisiitti nama geessiti isteekoolderoota jira kan waliin hojjechuu yoo danda'an abbaa jiruuf jireenyi isaa. Waan sun ta'etti jira kan akka uummata horsiisee bulaa fa'a yoo jawar sun waliin mari'atame. Poolisiin baay'een kana ala gaafa ta'u akkuma muuxannuma addunyaa irratti illee agarru feel godha hojiirra oolu yeroo baay'ee jechuudha. Kan biraatu dhiisi heera mootummaa artikilii 45 keessatti itti fayyadama lafa naannoo horsiisee bulaatiin wal qabatee mirgi horsiisee bulaa taa'ee jira. Ammoo kan waliin sila wanni baay'een biyya tokko keessatti heerirra madda waan ta'eef labsiin itti fayyadama lafa baadiyyaa jira akka biyyaatti kan qophaa'e Oromiyaanis hin qabdu labsiin itti fayyadama lafa baadiyyaa akka biyyaatti bakka naannoo horsiisee bulaatti illee jira. Kun immoo artikilii 45 heera mootummaatiin waa'ee itti fayyadama lafa naannoo horsiisee bulaa taa'e kan faalleessa. Maaliif ennaan? Horsiisee bulaa lafa waliin qaba, bisaan waliin qaba, marri waliin qaba, riisoorsii waliin itti fayyadama. Indiviijuwaalizimiin kun amma naannoo gamis horsiisee bulaatiif gara magaalaatti akka dabalama jiru akka reefu abdiin kaas kunitti jiraatu malee waliin itti fayyadama. Heera keessaawwanii taa'ee dhibi labsii itti fayyadama baadiyyaa sun immoo kaas hin diigu kan heera faallessu ta'a. Kun horsiisee bulaaf rakkoodha jechuudha. Rakkoodha. Maaliif ennaa horsiisee bulaan laf waliin qaba, riisoorsii waliin qaba, marra waliin qaba. Waldhabbiin namooti horsiisee bulaa ta'an jidduutti uumamu kun madda ta'uu danda'a jettee yaadda? Anini riisoorsiin gaafa xiqqaatu. Riisoorsiin gaafa murteeffamu. Gaafa xiqqaatu kan gaafa muraasa ta'u yoo sirriitti misoomne. Horsiisee bulaa miti abbaa filmaayyuu wal dhabsiisa. Abbaa filmaayyuu wal dhabsiisa. Kanaaf yoo sirni waliin itti fayyadamuu sun fi poolisiin kana deeggaru cima ta'e itti fufinsaan misoomsuun kan danda'amu taate uummatni horsiisee bulaa akkuma addunyaatti illee uummata nagaan beekamu aadaa gaarii qabaachuudhaan beekamu. Kanaaf yoo bakka bulchiinsi isaatii fi misoomni isaa itti cimee jirutti wallam hin dhabsiisu. Yoo immoo mirgi itti fayyadamuu isaa aatiif sirna kan keessatti murteessummaan horsiisee bulaa ba'aa keessa ba'aa kan deemu taate wal nama dabsiisa. Walitti nama buusa. Gaafa riisoorsii itti ka'a. Ani immoo sun siyaasa jedheen fudhadhu. Namoonni gaariin poolitisaayiz gochuu danda'an sun siyaasa jedheen fudhadhu. Riisoorsiin xiqqaata abbaa filmaayyuu waliin dabsiisa. Yoo itti fufiinsaan misoomsuuf ammoo poolisiin kana deeggaru, siistemii kana deeggaru, istiraateejiin kana deeggaru. Mootummaa irraa ka'eetiin haga abbootii horsiisee bulaa himatan sunitti diriiruu danda'utti sirri jira. Kan poolisii taasisee deebi'u. Yoo kan poolisii si deebi'e poolisiin dhiyeenya kana dubbiseera illee ministiri of piisiidhaan ba'ee jira. Waan gaarii jalqabisaa akkasitti bahuun hojii waan tokko. Garuu hagam isteekoolders uummata horsiisee bulaa sun mari'achiise hangam qorannoo irratti hundaa'e hangam waan hunda hammateera jennee gaafa ilaallu. Piilaroota. Dinagdeen horsiisee bulaa ta'an keessaa tokko lafa inviroomentii sun kan akka hin marreefu heera keessatti iggitii qaba
labsit fayiram laf baadiya khis satamo waan heera faalisuti taay kanan sinjir dimme lafat wanti lafa bakfula nargatiniti horsiise bulaa jechuu hin dandeenye because oomishi isaa guddaa beeyladi isaa ballaa sun hormaat sun laf ballaa sun irratti gaggeessa waan ta'e kanaaf biyyoota baay'eelee yoo laallu poolisii misooma ama proclamationii eegumsi naannoo akkabiyyi xibbeqaa jedhama kan akka biyyattiitti yoo laallu bosona mootummaa bosona dhuunfaa jedhamee lafoo daangeffamanitti jira weeraas laf naannoo horsiise bulaa laf dheedumsa kan hojjaa achi keessa hin jiru bosonii gaggabaabaan jira lafa gammoojjii kan keessatti illee mukaaf buuyyoo bosonii lafa gammoojjii haan baddagaaraa irri jira haan lafa gammoojjii keessa mukkeen oomisha marraatiif ta'an kan irri jira lafti bal'aan kunin proclamationii eegumsa naannoo abiyyittii kan keessa hin jiru suniifillee haa ta'e bosona mootummaa bosona dhuunfaatii fi bakkoota daangeffaman gara kan qofaa irratti xiyyeeffatee kan jiru. Weeraas laf persentii 60 olii uwwis habiyyittii kan keessatti bosonaan wal qabatee nuuf amma lafti dheedumsa dhaddacha qabaatu waaccu qabaatu qalqalcha qabaatu mukkeen gaaddisaaf ta'an gaaddisa namaa horiitiif ijaarsaaf qorsaaf jijjiiram qilleensaa wanni jedhuuf ta'an kun seeran qaban. Sanitti ansiitii mee Itoophiyaa fi mootummaa fi biyya kana keessatti horsiisee bulaan Oromiyaa keessa jira. Somaalee Itoophiyaa Somaalee keessa jira Affaar naannoo Amaaraa naannoolee hunda keessa jira horsiisee bulaa fi biyyi kun waliif maali? Horsiisee bulaan biyya kan keessatti biyya kanaaf horsiisee bulaan lammi laf bal'aa irra qubata waardiya biyya kanaati jechuu danda'a. Affaar irraa haasee Somaalee keessa baatee Oromiyaa keessa baatee asiin kibbaan Beenshaanguliin ol deebitu gammoojjii hanga gaafa durii eertiraan biyya kana irraa hin bahiniitti illee mataa sun irraa gad deebitutti waardiya biyya kanaati. Bakki horsiise bulaan hin jirretti biyyi Itoophiyaa irraa jiraachuu waan dandeettu annatti fakkaata. Kanaaf uummata murteessa biyya kanaaf nageenya biyya kanaatiif murteessa misooma biyya kanaatiif murteessa guddina biyya kanaatiif murteessa. Uummati waan cufu keessatti gahee olaanaa taphachuu danda'u haa uummati keessuma naannoo baddaa jiru irratti rafee bulu afaan kun yoo sii galan ta'a. Kan nagahan oolee bulu. Irratti rafu. Irratti rafee bulu. Yoo loonii yoo aannan irraa argate yoo foon irraa argate yoo nageenyi isaa waan alaa itti dhufu irraa eegullee taate uummata mootummaan. Uummati biyyattii kanaa giddu galeessa biyya keessa jiraatu irratti rafee oolee bulu. Akkasumas uummati horsiise bulaa immoo biyyattii kana irraa argachuu jira jenneeti yoo laallu sirnooti dabranii wal bira qabneeti yoo laallu haraa fayyaa haraa barnoota haraa daandii haraa ibsaa haraa koominikeeshinii jijjiiramiin jira hin aalamu. Tan qofaa miti ammoo inni horsiise bulaa barbaadu waan reefu jennu gugurdoo kan. Sirni diinagdee siistemii diinagdee keenya sunii fi invaayiroomintii nu keessa jiru sunitti rikoginishinii argachuu qaba. Addunyaa nu har'a magaalaalee ijaarsi manaaf konjastirii ta'eef pooluushinii baay'ee keessa galaa jiru kana caalaa invaayiroomintii akkasii itti fufiinsa addunyaa kanaatii fi jenereeshinii dhufuutii fi invaayiroomintii keessa jiraannuutiif sun rikoomendi godhaa jiran sun filataa jiran. Kana jabeessuu qabna. Kanaaf akka akkasitti yoo laallu. Karaa diinagdeetiin karaa eegumsa naannootiin fi poolisii fi istiraateejii barbaachisuun deeggaruun hin hafa waan baay'eetu hafa. Mee obbo Abdii isinii deebi'a. Waan haga amma dubbatame. Gaafii tatte kan tuquu fedha horsiisee bulaa fi mootummaan Itoophiyaa maaltu walii jiraa kan jedhu duraanii Haayile Sillaasee fi Gizee duraa suniif haga dargii zallaaniidha. Arraba. Lafan qabu fulaan taa'u. Kalammeessoota dubbatanii horsiisee bulaa jedhanii maqaa horsiisee bulaa kan gaffuudhanii jennaan horsiisee bulaan akkuma namaa siyaasaa qaba dinagdee qaba hawaasummaa qaba. Poolitikaa Itoophiyaa keessatti wanni qabatamaan namni irra wal ajjeesu duriillee
ardalle borille wan lafatif qaben qabenni horsisee bula kun ummat horsisee bula tifin bekam namato kalafatafi qabu yukam muka mango qabu obruti yedeyon nije akumare fu hajin jede liqe kennani bankinin bek namti horsisee bula lafasatan namni bekinjir nama taafi lafatafi qab kan certificate kennani laftitunin tatteti akitti fayyadamtu sinjedani si lafakan haga amma haga guyar dakan wanti dikoto kakara borna kan dagahe male abban qabu certificate itin qabu abba fede dufe fudachu danda la forsi se bulakan albuda fedani fudatan qonna fedani namni ibrahim fudat hori torsi se de tanafu fudat ethiopia yotahe malif namnu kun abba la fata fudadab seeran kursi sebulan sun bakka jirurratti seeran akumare funne anu namato koni kun obru malichat kun namalafqot lefti tagumit lafagumitana maqago saatin maqade datin maqa ollatin kennun dandin hagamma namni abala fantahin siyasa ethiopia ti fi dinigide ethiopia ke sat akamin qodufdat kam katamam baldachadi mutkan wonu kun rekoto ko ka siyasat kalamme sot refu wan sinje akuma wanni tokko ulfinne qabduun akuma wanni tokko fedi ummata gutu dandeetun ministeri tokko kadura walt qabame jiru addan digame lama sadifata lafa ethiopia tan kesat beelada hagan gaun hin qabnu ministera beelada tokko malif dabamu dadabe yoko horti se bulalle dabachu dit malif dabachu dadabe tanafu jiru tatteta nan be nu fakkati gize gari dugumalle man jennan sena ke satto namni la ethiopia tan bulche amma doctor abiyi fi inille warajimati guddinna waruma gara qoti qote bulaka natu dihata horti se bulalle ninjira ammo gafin jirtu namne ammo la fatana bulchatur namne ammo siyasa la fatana walti qabatur sera basatur martu ilman horsi ilman la qote bulat tanafu ilman masanu ta horsi se bulal amma gara furmata demna wanu matakala majenne sa qabnu walin wahiddu wandu batamujira an duga dubbachu wahiddu qabature guyya bira kagari sadarka sadarka dan itidebina waye jiruf jirenya waye dinaide waye magalale magala jorsi sebulan tokko qabenya sa enturabita essa gurgura akami gurgura bua isaf malu argatamo hin argatu wahiddu kasne radubanna horsi sebula fi argite uji isa kana abu johar tubbi tokko tafanna jirata narabus tole wan tok sigafad yo misoma dubbatan afi qot hektar arrakin tal kudan baragaddeem kuintal diddam ka gaddeem soddom idani tiyefatte motumman technology kefte fertilizer ittibafte nam extension agency ka ugisa ittikahani wan kanan hojjata gafin amma motumma jirtu ka duran dabref ka duran ka amma duba ufu jiru jirtu gafato kolle boranat saan to anan isa hagan elmama gan gaddem litrishan toch laf ammo hori torjisan laf hagana kan misomse ak horif inni ta ulafakeyenne de wonni martu yo wan misoma kan hojjatan wani measurement ikaba wuddachade medan kawsi se bula kun yo inni motumma walqabate misoms isa kun manni kun man talafakana ta'e malif wanna akana kun imbar anan gala halato kirra hagana ta'e malif injen nanno somale guzi gaba sabashitu guyo bokollo hagana bafne qamadi hagana ba bokollo f qamadi mo wanni sila irato jetamu male gala flon bukollof qamadille ratto jetamu barbaachi sa galaflonille ratto jetamu ka kan gafinu qamnammo wonni dubachu jiru wan horsiise bula male wan qamadi fi tafi timiti tanaf wonnan si gafa duftan darsa sinid debia wan hagamma dubatame kana itti dabalati wan bira wan itti dabaltane
furmani wan kana ma e akana horrible horrible furmani wan kana wan tak alla sidisa am dubina bintu batunini am beta form forward ton kutin jeden form borko tarren kutin form sagat form form gira form forward ton kutini form falle fula fula kutin buyan form quest ton fungu yeto ko gira cho gafin nu gafanno anama mari fonna kasin tanja chani woni cuftenu sate nu ara wani nun tay minister Ethiopia minister mucan oromo mucan orsisebula sibula mucan orsisebula minister tay challa woni nu rafe akam be ko tabdi sun woni cufti tate wani nu rafe ya ga nu tantu ak afrika ta haba jam nu de kan derina fam tu tifi mucan orsisebula manif minister nun tane ka wani orsisebula be tanatan kat laftitena akum lafti khuno onambula be kam tana lafite certificate or sisebula nulle flete ne certificate sum man qabande guyan cofti khora kre so damalke yirana ne mambo or sisebula bulchu khatama etiopia tan kesa ne mum men qam or sisebula kan du bisisa tu bulchu jira wan or sisebula kan fa bulchu jir male wan ne metok kan atin du bile ne qasu jirta mugule jirta ide u fille qasu jirdu amma le mugu jira du bintu sigalti an amma to wana gafat ayyo to wana gafat khani mugul lejir amma le dubsi qasu lejir dubinte ne kasta wujir e lama fa qom wasi gafada dubita katref abdin dubita sadubati wan garaqi fejira fakenati horsi sebulan ha gambella ti jalqabi ben shangul ti jalqabi marsedufa marsed topa topa ta marsedufa yo marsedufu mangisi topa khan kasana mi horsi sebula khunini waran khota der khun qifti tanu wara uncha midaga habisan adisaba khan challa duge presidenti mantayo marre ta khan challanit sabiyinu yechun namidanga khanego askabar namaskabarnu nambi wakane jabes danga khanak tan saego nu mogala fatanak tan saego nu tanube gese warana amran ma duana dukifayinu tojata nu tumar sala laftan hatarinu la laftan yu hatarin tesun gamsun inchapte nyabar ma dufe dudenam belle salal nami mumoga khamoga jirsonini khabara wa khay jirsonini sultano ma tul len kamno sultani khay guddalo kenna amalek sultan kamno le sitti majqas nami ada qab qadambul khabagada kagadambul am somale tgarte wa barke deni wa barke imbulti afarin tiyo atete wa barke imbulti gadajechu gadajechu gochitin toftinu jumma tiltala gochu orse bula toftinu yo abagadadin bitaklalu mai waldebisan chufa abagada qabti khashari abula abagada qaba male chufa sirni tokku sirnu fimida fate bulalal sirnu ri khana khani mida salal qodu sirnu ni mida khana namenu be khaf enu ni be khuf furmani sinjetan wan amandura akorsi sebulatti mirgi kenna arganne harka kenna sene sununu rafa jira sununu rafa bala ba khabira ti tarkan fatu kenna ndurat sunnu hade biuda kanuma wali dabale malli ci furmata tinahimta ammo gafi bira tumura debna saqabnu wali ni gafi sanirra dabale wagga lamaf walakka asi biyati gutu jijirama biyekana kesaddu fejira kana kesatti jijiramni horsi akabiyati stae akka addatti mo horsi se bulaf dufe malini furmani ho ayadan saduba waan qarree hudu dubbatani buddo waan irdeebiin qabu haalam jirhanaani wal qabsiifneti yoo laalle wanni horsiise bulaa hunin bakkitti duri akkitti jalqabame dhuf heesa bakkitti dadhaba dhuf laafa dhuf qaba haa taatuuti ammoo jijjiirama amma hanaan yoo wal qabsiifneti laalle ani carra gaarii jiraae ragari jir momi chief minister allen sirna hogansa buran trelle khes tre khes gudata dufe background ni sallen yodio gura laftin ni khesat alate tin gudate len gar qona duftelle wayor si sebulalle background ni salle namu matin isa nanon isa khes dufte e dabarte wante imbe hayno bata nanon oromiasi akasuma jede tijada kanafi hubanno wayedima nanno orsisebula amala orsisebula tifnanno sa akamittimo akamittakka hunun famu qabu uf misometina mo faida awasa tif biyaf atille oludanda odatti
hubannoon qabanii fedhiisiin qabanii carra gaariitti jira jedheetii yaada. Haqa raallee caalaa maaliif ennaan akka reefu abdiin jedhe biittii tan keessatti duraan namni baddaafillee ta'ee gammoojjiif qonnaan bulaafillee ta'ee horsiisee bulaafillee ta'e poolisii istiraateejii waan hedduu baasaa ture namoota baakgiraawundiin isaanii qonna qofa turan. Amma yoo laallu ammoo haala gaariitti jira. Warra yookiin gara horsiisee bulaati yookaan gara qonnaati yookaan lameenuu keessa baakgiraawundii akkasii qaban gamis horsiisee bulaa ta'ee jira. Baay'isee haaluma ammaan jiru kana yoo laalleeyyuu horsiisee buluu malleen bakka itti taa'u qaba. Bakka itti hin taane illee qaba. Horsiisee bulaan kun gam tokkoon fulaa biyyeen isaa qonnaa taatuu fi jiidhii gahaan jirutti horii horsiisuu biratti illee kan qonni gaggeessu illee jira. Bakka mijataa ta'etti illee ammoo jallisii illeedhaan qonni gaggeessaa waan biraallee bakka hojjechiisuu hin danda'amus jira. Garuu wanti sun cufaayyuu qorannoo lafaa irratti hundaa'eeti. Sunirraa ammoo qajeelfama itti fayyadamaatii fi raawwiisaa haba'uun murtaa'a. Kanaaf qorannoowwan akkasii haa ta'anis hin jiranii haga hojii oolanii fi performansii akkamii qabanii waan bira ta'eetu waan akkasii of keessa qaba. Kanaaf fuuldura carraan jiru kanaan ammoo hoggansii amma jiru kuni nulleen miidiyaan akkasii kunleen kan mootummaalleen kan dhuunfaalleen hubannoo naannoo haala naannoo horsiisee bulaatiin walqabateetiin addummaa inni qabu diinagdeen adda aadaan adda inviroomentiin adda. Gaheen inni biyyitti kan itti fufsiisu keessatti qabullee akkasuma olaanaadha. Yuunikneessi isaa kana hubachuu danda'uu feesisa. Isi yuunik naannoo horsiisee bulaa naannoo kaanirra adda. Addummaa isaa kanaan faayidaa qaba waan ta'eef. Xiyyeeffannaan itti kennamuu qaba. Kanatti hubatamuu qaba. Kanaan ammoo xiyyeeffannaan itti kennamuu qaba. Xiyyeeffannaan akkamitti kennamu? Beeknullee warri horsiisee bulaa naannoo isaan keessaa dhufu jenne haga beeknu dubbanni malee waan horsiisee bulaa cufan beeknu. Waan inviroomentii sun keessa jiru, ikooloojii sun keessa jira, hawaasa jira, beelada jira, qabeenumamaa jira, qilleensa jira, xuxiif haga xuxii irraa haase. Xuxii irraa haaseetiin haga bineensi guddaa arbaa haa fi biqiltuu diqqayyoo marra irraa haaseetiin haga mukkeen gurguddaa itti fufiinsa. Naannoo sun irratti gahee olaanaa qabaachuu danda'a. Aanitti jira hin beeknu. Kanaaf naannoon horsiisee bulaa qoratamuu qaba akkuma biyyaatti. Akkuma biyyoonni ollaa keenyaas addunyaas biyyi fixees jira. Ikooloojiin qoodanii ikooloojii kan keessa maanti jira. Faayidaan inni immoo biyyaaf qabu maali? Poolisii akkamittiin, istiraateejii akkamittiin deeggarree faayidaaf oolchan jedhaniitiin itti deemaa jiraniitti naannoo horsiisee bulaa akkuma biyyaatti qoratamuu qaba. Fedhii irraa kaaneetiin hojjannee natti fakkaata. Yeroo baay'ee nuunami mootummaa keessa turrees ammas jirullee faarsuma fedhuun irraa hojjate malee waanuma konkiriitii akkasii kana baasne kanaan working dookumeentii uummannee ittiin hojjechuun kun jirna natti fakkaata. Gama kaaniitiin ammoo caaseffama horsiisee bulaa bakka baay'eetti naannootiin silumaayyuu naannoo eeraa federaalaa kana guddoo bittinnaa'ee jira. Abbaan qabachuu danda'a. Fuula tokko bittinnaa'ee jira. Kan fuula tokkotti deebisanii arreenjimentii isaa sirreessuu feesisa. Institushinaalaayiz godhuu feesisa. Koreewwan kaawunsiliin garaagaraa fi ifintiiwwan akka ayyaan horsiisee bulaa akka biyyaatti akka naannoo jira turan kuniinuyyuu bakka itti deebi'uu feesisa. Ciccimuu qaban. Hirmaannaan horsiisee bultootaa ammoo. Karaa siyaasaallee karaa hundallee naannoo federaalaa kan keessatti mul'achuu qaban. Hedduu galata obbo Mallicha obbo Abdii Dheeree furmaanni maaliin jettan waan amma dubbanne haga amma dubbanne waan takka lamatti dabaltanii furmaanni waan kanaa maal jettan. Furmaanni waan jedhan nama wanni namni tokko waan cufarra jaalatu maalii jedhanii gaafatanii jennaan maqaa ofii jedhan tokko waan rikoognishinii nu jennu. Ummata horsiisee bulaa kan jiruuf jireenya isaa biyya san keessatti beekamuuf kan jedhu akka namni sun andarstaandii godhu. Namni biyya bulchu, namni poolisii dhaabu, namni seera bocu akka inni ummata horsiisee bulaa kan waan inni ta'e
hubatu tokkota kallameso rakkora man kanjiru ummanu kun danga qobata ollan wajin kunnamtiqa wannin horatu billada billadu kun gabaya feda gabayan isi finfinne callanta biya alaka arman basani jibuti no kan biya dibitin basanta kenya walin danga qab somali wajin danga qab danga kan irat sir ummanu kun hori isa kana gabayatin dihesu danda argamu qab malif jannan tinigide hori isa kan irra fayyadamu fi gabaya isa birat dihat sir ribahe sir sanin akni argatu tukwan lamesot kan sadeso minister tokko kabelada hadabtu horsi se bulam maqayo ta elle yo kabelada kan dabate umman horsi se bula wan belad omshufi isalifti yefamna kenna argat ammo tafi fi gara walti finne minister tokko habulchu jechun ganadi demi torballe wan makan dubacha turre ardalle significance won hori kun qabufi minister tokko kabelada dabate wan horsi se bula kan ratojjetulle dabamu qaba kan ammo motumana mijrukun opportunity bayettu jiram cerra bayettu jiram umunnu horsi se bulallen akduri kan mogga dabate yachuma akgedam sa dabate lalu miti itti dihate wajin hojjete harke qabe wan naga ratojjete wani dinagide ratojjete wan hawasa ratojjete wan seera ratojjete cimse jabesu qabay eddu garato mabbo abdi dere haji wan hafijitani wanni hafilen injirtu wanni hafilen injirtu tamdu bille wanni gudubno len injirtu wanni guddayoni amma tamdu bindasa akwa hima tullembeta nem wattima tullembeta iyo dabanile wanni guddonto ko biitu wanjetu oromontu wanjetu dubito kasa yeda dubita nasa ina magalchi yeda yo ta softe dubin il kanso doma kasabat balbal so doma senti yeda dubite enta nemi guddonu baranne yo khanda boda katan kesan ujiru jira dab khan kes dikwanu ulalani fulam tefifi galiloni minister tokke dantana me dubita kenu ulali en fata kantochi war morsi se bulati fi warum tefifi wali wan kan gafate tochi mawo warum tefifi jalla ko patochi elle khenna lal lamafa romono romo mamo tokkor garin jiru non ciftino amma to plan ciftok amma le doctor bayin kunini rabrubu abulchuti khana rabrubu abulchu da ani fugam khiyani mumicha minister khana rabrubu abulchu da wani heduni mumkun bulcha mummen qamne wani duti tudufa qabanno to hagami qabachu qaba yo silame bal nemi belada khor sise bulason girate doctor taklai minister wan kana tukhono akanna rafitte girede ga sattima yo ninu injirenti nayim yenti sannayim inna mo remiti nimini akami si daga mekni daga unnatim tanafu yo hasa hanis na daga kapsisa hasenu kunne me kana khaqoratam wonu kun khaqoratam tu or sise bulan kunna mkhayna mitopiati or sise bulan katopiati or sise bulan kun jabenu mummen kamre qaba utubaviya qaro mummen kamre qaba or sise bulan kunini atnam tamar challa ibelu ya tamare ber qaro challa njedinati warisertu masun bitaqaroni ti intamarata kolle warisertu mate ser gada ganna gana walirafu ganna gala walirafu de tintol basaniniye hajifa bagada qabsaniye tamare ser intu manabita qalbi fiti yade sertu mate nami huwa be khado edaniyo sigalte dubindu makreba singera dubindu yakna saxe sigalte haramu mogga galte edani wanni mogga qofti achu mattafte wanni mala gari qofti garan mamidaade wa midagum khana anak qiyaduba dubille gababsina mamange nan dubitan kise duwa adu akananiti akadibinte ne wala so minati len dubitan qalbitan te fudatte mata kan kete fudatte wan bet khate bi oyu khabar matrakto korte wan bet khate asofter dansa mange nan hasanna magalu qaba ammo dubintun guddoni me biron injirtu lalati yu masraja an guddosi ta sonjecho biron tan qiftini yu khale ministeri khen khopa me commissioner si sabula khopa aramo qonna walti de bisan isiman manjechu nemi amaliki isa da wato rese bulakha manje yo kale khoba jiraati aramo
horsiisee bulaa kan duuba qamadii xeefi bonqolloo wal darani namni horsiisee bulaa sun maan jedhe mootummaa iyyuu akkamiin laala duuba carraan tunam carraan tunam nuu dansa maan jennaan akkatti wayii manni beenna namitti wayii manni beenna jechuudha. Hedduu galatooma haaji. Tanaaf iyyuu jecha kan irratti ammoo adoo amma yaamchaa nuyi yaamtan kan irraa guddoo galatoomsanna ammoo waan kana adoo si laggisuun cufa iyyuu gadabii nuu qabdee walaasofne akkuma kan dhumne walaasofne walbeessifne walxeessubachiifne duuba akka tokkoon qalbiin teenye waliigaltee akkasii woo jenne guddoo dansaayidhaa. Hedduu galatooma obbo Mallicha dhaamsa maayii fi furmaatni waan kana maal ta'uu qaba jechuudha. Ta furmaata irra guddaa reefu illee ayyuu dubbadde waan nama hafi lamaan tokko irratti yoo darbadde inni tokkoffaan waan horsiise bulaa kana carraa nama jiruulleen haalli nama jiruulleen baay'ee gaariidha jenne jirra. Kanaafuyyuu amma nuu kana nu barbaadaniitimu nama lama sadeen tokko akka carraa argataniitimu waan kana irratti taasifamu. Warri nu caalaa beekullee ni jiru nu caalaa dubbachuu danda'an ibsuu danda'an poolisii waayis waan kanaan dura hojjetama turellee hanqinni namni jirullee xiyyeeffannaa gara fuulduraatti godhamuu qabullee warri hojjeta turaniif ammallee keessa jiran kan nu caalaa dubbatu maanguddoota keessaa mootummaa keessaa miti mootummaallee keessaa guutanii jiran. Kanaaf carraan akkanaa kun. Nu callaallee miti haasaan akkasi kun nullee biraa xiqqoo fagaatee babal'atee. Ooma gara manneen mootummaa hojiin kun fakkaattu hullee keessaa maanguddoota illee keessaa kaawunsiloota keessaa horiilee dhaabbii paarlaamaa illee keessaa namoota bebbeekamoo illee keessaa hoggansu akka biyyattiitti illee fi naannootti illee jiran keessa haasaa kana walitti fiduu. Inni nuyyuu qara barnoota tokko yuunivarsiitii guddaa tokko waan ta'eef eeree kanallee waan guddootti argamuu danda'a moor hubannoo illee ballata illee jedhee illee namni waa arguun waa hubachuu illee ballata jedhee illee waan yaaduuf yoo akkanumaan itti fuufee akkanumaan dhaabbachuu baateeti itti fuufee dansa natti fakkaata. Lammeessoon ammoo inni dhuma akka reefu jedhe horsiisee bulaan biyya kanaaf waardiya laaf uummata. Biyyittiin kun irratti rafteetiin bultu haajiin reefu gad bu'eetiin akka dansaa laayyuu ibsa. Kanaaf duuba akka reefu isin jedhe suni mataa eertiraa sunirraa haasee yoo eertiraa akka durii biyyaatti malee akka ammaatti miti yoo haasofne laf ballatan uummata kana keessa jira. Hatarii. Naannoon uummatni horsiisee bulaa akka biyyatti jirulleen. Murteessaas baay'ee barbaachisaas. Kanaaf inni kun cimuu qaba waan jabeeffamuu qabuuf qaba poolisii waa'ees karaa cufaan hojii horsiisee bulaan hojii jabeeffameef namni cufu hubatee jabeessee sagantaa kana kanaaf nuyi ittifuuf gaariidha galata. Abijoowar tan haasee iddoo fe'ee taadhiiftu waan tokkotti jira ilaalchi durii uummata horsiisee bulaa kanarra qabane waan inni mul'isu waan rakkooti. Uummata lafa oolaa qubatu gizee maraa oolaattu jira dhukkubattu jira. Waraanatu jira uummata shiftaa uummata mootummaatti mataa kennatee hin bulle ilaalchi dur irraa qaban martuu negatiif waan hamaa amma waan jijjiiramuu malee lafti horsiise bula lafa misoomaati lafa nagahaati lafa qabeenya baay'ee qabdu kan biyyi sun ittiin fayyadamin eessi jira sooddi eessi jira biyya Affaar jira biyya Somaalee jira Booraan jira. Boqafur. Horiin eessa jira achi jira patrooliin himan kun eessa jira warqiin kun guddinni isaa eessa jira jechuun kiyya biyya horsiisee bulaa sun akka durii arganiin kan warra nama dhibu warra seera hin qabne warra olii gad deemu ilaalchi sun jijjiiranii uummatni dafee misoomuu danda'u yoo jiraate biyya tan keessatti uummata horsiisee bulaatti maaliif jennaan seeraa fi aadaallee hin qaba qabeenya illee hin qaba. Hedduu galatooma haaji Qaraarsaa obbo Mallicha obbo Abdii Dheeree waamicha Prime Media sagantaan daandii haaraa isinii godhee kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamtanii dhimma jiruuf jireenya horsiisee bulaa waliigala biyya kana keessa jiraatu ilaalchisee marii bal'aa kana
nuwaliin godhuu keessaniif maqaa kiyyaa fi maqaa Prime Media heddugalatooma isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaan guyyaa har'aaf qabnu asirratti xumurama. Kan sagantaa kana isiniif qopheesse Ana Jawaar Adam. Sagantaalee Prime Media hafan waliin turtii gaarii.